Maaliif hin beektanii? Namni kun seeraan to'atamee jira, seera jala jira, isin hirka jira. Eessa dhaqee nutti himaa lafa inni jiru jenneen beeknu naan jedhan warri alaa dhaabbatan. Jedhan Boontuun jirti, listiin Boontuus nu bira jira, dhaqi Boontuuf nyaata kenni jedhan. Boontuuf nyaata kennuuf nyaaticha ilaalchisee gara Boontuu gaafan deemee jedhu, "Abbaan kee hin jiru as keessa, eessa dhaqee beektaa?" hin jedheen. "Hin beeku, ani hin nageenye, maal eessa dhaqee?" naan jette seenis naatee. "Ayi, hin jiru, lafa inni deeme immoo hin beeknu nuun jedhanii" jedhee anaa dhaabatee isheedhaa wajjin haasa'u, namichi እስረኞች አስተዳዳሪin tokko dhufee raawwate, galgala kaleessa fuudhanii ba'aniiru, asii bakka isaan itti geessan amma ammaatti hin beeknu, ani mana buleen dhufe, ganama gaafan dhufu immoo hin jiranii jedheetu inni naa wajjiniin haasa'aa jiru, namni wayii ol galee akka isaan Meeksikoo, naannoo Meeksikoo lafa gamoo Xamaamaa jedhamu tokko jira, gamoon Jallaa jedhamee bakki isaa ittiin beekamu. Haa, warri gaafachuu barbaadan dhaqanii achitti gaafatanii jedhe. Kanumaan mucaa koo fudhadhee, mucaa sadiiraa tokko fudhadhee gaafanii fiigaa achi dhaqu, "Baqqalaa Garbaa, Jawaar faan as jiru?" hin jedheen. "Jiru" naan jedhan. "Jiru nan nyaata kennuufii barbaadnannaan nyaata fidaan hin jedhanii, nyaaticha waanuma nuyi arginee nyaata kenninuufis nutti fakkaateera. Nuti nyaata fuunee gaafa nuyi gara mooraa isaatti ol linnu, wayyaa fi nyaaticha ilaalanii maqaa keenya barreessanii, maqaa isaas barreessanii, 'Arguu hin dandeessanii, nyaata garuu isinii kenninaa.' 'Maaliif hin arginu? Hamma kaleessaatti argaa turre, har'a immoo maaliif hin arginu?" Jennaan, "Ayi, iddoo kanatti isaan haaraadha, ganna qorannaa hamma dhumutti arguu hin dandeessan, guyyaa muraasaaf hin argitanii" nun jedhan. "Garuu jiru jiraachuuf dhiisuu isaanii nu maaliin beekna? Nyaata isinitti kenninee deemuu qofti koo hiikaa hin qabu. Maaliin beekna nuti akka nyaati kun isaan kennamuuf dhiisunan? Kunoo maqaa keessan barreessineerra, maqaa isaas barreessineerra, kana achi nu waan goonuu qabnu, waan gochuu qabnu hin qabnu" jedhanii dhidhiibanii maagee mooraa keessaa gadi nu baasan. Akkasumatti natti himanii, ijoolleen Jawaarii achi dhaqanii dhabaniiru. Amma garuu Jawaar as jira miti, nyaati iddoo kanatti haa fidan miti hin jedheen. Haa fidanii, asuma jiru, haa fidanii jedhan. Egaa asuma jiru jedhu malee haala isaan irra jiranii waa tokko waan nutti himan tokko iyyuu hin qaban. Nutis waan amannee galuuf galle mallatti hin qabnu. Hin beennu, hin beennu, jiru nuun jedhan kaa. Ati jiraachuu namaa kan amanuu dandeessu yoo argite duwwaadha. Nama hidhamaa kana akkamittiin jira yeroo isaan siin jedhan amanuu dandeessa? Jiraachuuf dhiisuu isaanii amanuu akkamittiin dandeessa? Kanati amantu koo yoo ijaan argiteedha. Ijaan gaafa argitu jiruu jetta. Garuu kun hin danda'amne. Nyaata duwwaa kenninee galleerra. Ijoolleedhaanis, ijoollee Maammadiinis, ergasii ijoollee Jawaariitis ergasii bilbila bilbilee nyaata geessaa jiru jedhaniiru jedheen akkasumaan ergaa itti ergeen. Maalli laama mucaan ijoolleen dhiiraa lama lafti isaan bu'an dhabanii, ijoollee kan dhabamanii guyyaa 8 booda lafa isaan jiran, kallattii isaan jiran nannee barreen ijoollee kan. Ijoolleen kuni kan si dhibu kan isaan itti hidhamanii jiranii mana. Daawwattoota keenya kabajamoo, inni akkuma reefu dhageessan kanaa jechuudha. Warra obbo Baqqalee Garbaa maaltu akka ta'ee fi ammoo haala akkamiitu akka jiru sagalee isaaniirraa dhageenyeerra jechuudha. Egaa kan reefu dubbataa turres kanuma jechuudha. Hogganoota qabsoo Oromoo warra uummanni akka agartuu ija isaatti ilaalu bifa kanaan lafarra olii gad harkisanii, bakka jarri jiranillee kan firri hin beekne, nyaata geessanii wal arguun kan hin danda'amne, ammas taanaan bakka lammaffaa amma jedhamu kana jiraatanii dhiisanii wanni beekamu kan hin jirre ta'uu jecha haadha warraa obbo Baqqalee Garbaarraa hubanneerra jechuudha. Egaa kun walumaa galatti wanta sabni keenya keessa jiru, akkaataatti Oromoo hoggana dhabsiisanii, qabsoo uummata kanaa laamshessanii, tokkummaa isaas akkuma reefuu jenne diiganii, walumaa galatti Oromoo irratti kooraa dugda isaarra kaayyatanii garmaamuuf qophaa'aa jiran agarsiisa. Oromoon kun hin ta'u jechuu danda'uu qaba jechuudha. Jecha Jawaar tokko asirratti kaasuun dirqama. Gaafan biyya kana dhufu saba koo uummata Oromoo fi Rabbi yookiin Waaqayyoon qofan abdadhee dhufee jedhe. Kuni jecha yoomuu yaadatamuu qabudha. Uummanni Oromoodhaa Jawaaris ta'ee Baqqalees ta'ee qabsaa'onni akka Jaal Abdii Raggaasaa fi kanneen biroon hundi abbootii galataa isaati. Qabsoo isaatiif hidhamanii mana hidhaa jiran malee ifatti isa baasuuf hidhamanii akka kanatti dararamaa jiran malee dantaa mataa isaanii barbaadaaf miti. Akka nama tokkootti hojjetanii jireenya qananii jiraachuu warra danda'udha jarri kun hundi jechuudha. Garuu uummanni Oromoo salphina jala taa'ee nuti qofti qananiilee jiraachuun homaa hiikaa nuuf hin qabu jedhanii qabsoo kanatti seenanii qabsoo biyya alaatti goorri godhaa tures kan biyyatti deebi'an saba kana abdatanii jechuudha. Akkuma Jawaar jedhe. Kuni Oromoof yoomuu ergaa dabarsuu qaba. Daqiiqaa daqiiqaatti kun qalbii keenya keessaa baduu hin qabu jechuudha. Amaanaa nurraa qabani, galata nurraa qabani namoonni mana hidhaa jiran kun jechuudha. Isaanii mana hidhaa keessatti akka salphifamaa jiru. Isaanii mana hidhaa keessa eessa akka jiranillee hin beekamnee fi maaltu akka irratti karoorfamee jiru kan hin beekamne kana keessatti uummanni keenya nagaadhaan rafee, nagaadhaan ka'ee, nagaan bahee, nagaan galuun akka uummata bilisummaa qabu tokkootti Oromoorraa hin eegamu. Sabni keenya muratee qabsaa'uu danda'uu qaba jechuudha. Muratee salphina kana ofirraa kaasuu danda'uu qaba. Muratee hogganoota isaa wajjin walitti deebi'ee ulfina isaa gad dhaabbatee akka sabaatti akka biyyaatti buluuf mirga qabu, mirga Waaqayyoo kenneef sana kabajsiifachuuf qabsoo qofa jechuudha furtuun isaa tokkitti. Kadhaa miti, waa takka yookiin araara miti, qabsoo isaa qofatu isa kabajsiisa. Kanuma jechuun danda'ama. Yaa asirratti dabaltan yoo jiraate daqiiqaa tokko tokkoon isinii kenna yeroon keenya deemeera. Okay, daree jechuu barbaadde moo? Okay, wanni jechuu barbaadu hedduu gabaabaadha. Oromoo arratti seenaa qabsoo keenya keessatti Maammoo Mazamiriif bo'aa turre, Taaddee Birruuf bo'aa turre, Hayilee Fiidaaf bo'aa turre, akkasumas ammoo Hayilamaariyaam Gammadaaf bo'aa turre jechuudha. Amma osoo arginu ija keenya afotti dhangaa nafxanyaan shira xaxxee kijiba kallattii hundaa walitti fiddee dhangaa isaan Jawaar Mohaammed, Baqqalee Garbaa, Hamzaa Booranaa, Dr. Shugul Galataa akkasumas Abdii Raggaasaa hunda isaaniitiif maal isaan akka qopheessaa jiran wanti namatti argisiisu hanga namoonni kunniin waggaa 50 itti murtaa'u yookaan ammoo tun ofitti gadi baasanii fannisan eeguu danda'uu hin qabnu. Qabxii adda addaa wal tuqsiisnee suuraa wayii kaasuudhaaf yoo yaallu kallattiin itti deemamaa jiru hidhaadhaa oli. Waanuma torbee keessatti ji'a keessatti nuuf haara shanamanii kan jedhu miidiyaa irratti nafxanyoonni gadi baatee dubbataartu santu ta'uudhaaf akka deemaa jiru wanni agarsiisu waa hedduutu jira. Mallattoon shakkii gurguddaadha. Alaarmi wanni nama godhu. Wanni ijaaf gurra keenya banannee waan ta'aaru hunda qajeelatti waan haasa'amu olitti maaltu yaadamaara maaltu xaxamaara waan jedhu guyyaa guyyaa sekendiitti akka faana bu'uun wanni godhu hedduutu jira. Dhimma kana Oromoo dhimma namoota kanneen hidhuutti gadi buustee ilaaluu hin qabdu. Wanni tahaaru haalli adeemaaru hedduu kan nama yaachisu tankaarfiin laalessaan hamaan Oromoon bara mara akka boohaa gaddaa jireenya gadadoo keessa akka jiraatu wanni taasisu uumamuu danda'uu mala karaa is deemaarus kanuma fakkaata namoota kanneen jalattiin hiikuufis deemaa hin jirtu kan hiiksisu akkuma kaleessa gootisan harka kan kee mootummaa kana mootummaa nafxanyaa gabroonfataa kana namoota dhugaa dagatanii ummata ukkaamsuu irratti bobba'an kana harka isaa micciiruu qofaani kan namoota kanneen mana hidhaatii yookaan du'arraa kan hambistu. Kanaa alatti karaan biraa hin jiru qabsoodha fallisaa. Namichi dheengadda nama warra hidhame kana akkaataa inni sirnaan qabu himee ture dhiyoo kana gadi ba'ee naasa'u keessa buqqifnu dukkana keessaniinu maal maal jedhee oofannoo godhaa ture. I think namichi kuni warri Jawaar Mohammed fi warra Baqqalaa Garbaa warra hidhame kana waliini akka xiiqii personal kan ta'e keessa jira. Akka daa'ima of godhaa jira. Kunoo antuunni leenca boojje akkas ta'e dubbi. Antuutatu leenca Oromoo boojjee itti boonaa ittiin bashannanaa jira. Ani wannan ergaa namicha kanaaf qabu har'a Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaa fi Dajanee Xaafaa fi warri hundi warri hidhame kuni Oromiyaa keessatti garmaamuu danda'u. Fardaanis konkolaataanis miliyoonota isaanii ba'ee dirmata. Ati makiinaa takka ooftee har'a Oromiyaa keessatti taakku takka deemuu hin dandeessu. Sirra cufe Oromoon. Si jibbe Oromoon. Mandateis representationii Oromoos hin qabdu. Warra ati hidhaa keessa gootee maatii isaanii shororkeessaa jirtu kanatu ummata Oromoof jaalatamaadha, kabajamaadha. Akka hogganaatti ilaalama. Fardaanis makiinaanis keessa deemanii miliyoonni dhufee jala deemee gammachuudhaan isaan simata. Taakkuu takka deemuu hin dandeessu lafa Oromoo irratti. Garuu manni Oromoo ammas qabsoon kee maal akka ta'e arge, eenyu wajjin akka qabsaa'aa jirtu arge. Kuni ergaadha. Galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, walumaa galatti sagantaan ammaaf qopheeffannee kanumaan xumuramaa. Haala deemaa jiru hundumaa jala buunee hordofnaa. Isinis karaa isinii danda'ame hundaan yaada nuun gahuurraa duubatti hin jedhina. Waan nu hordoftaniif hedduu galatoomaa. Sagantaa kana milkeessuudhaan kan nu waliin ture Farahaan Abdulsalaam nan galateeffadha kaa keessaniin. Waa'illan kiyya Darajjeenii fi Nasruun isinillee galatoomaa. Nagaatti tola. Nagaatti. Fayyaa ta'a, nagaatti. Fayyaa ta'a. Hannaa Raggaasaa warra manaa Baqqalaa Garbaati. Baqqalaa Garbaa gaafanni to'annaa jala galeeti hanga kaleessaatti haa ta'u ijaan argaa turre, nyaatas geessaafii turre. Garuu kaleessaa qabee, kaleessa galgalaa qabee hin jiru nuun jedhan. Ganamarraa gaafa nu dhannu, eessa deemtu dalagaa jirtamni gidduu jalaan bilbilamaafaniin. Mee jennaan hin beeknu nuun jedhan. Eegdonni karaa irratti achi as ba'aniitu nama gaafatu, nama ol galuuf nama gadi ba'uunti ni jedhu. Eessa bu'ee naani hin beeknu, lafa inni deeme hin beeknu naan jedhe inni tokko. Kaleessa deem fuudhanii sokkanii lafa geessan hin beeknu na maaliif hin beektanii? Namni kuni seeraan to'atamee jira, seera jala jira, isin hirka jira. Eessa dhaqee nutti himaa lafa inni jiru jenneen beeknu naan jedhan warri alaa dhaabbatan. Jedhan Boontuun jirti, listiin Boontuus nu bira jira, dhaqi Boontuuf nyaata kenni jedhan. Boontuuf nyaata kennuuf nyaaticha ilaalchisee gara Boontuu gaafan deemee jedhu, abbaan kee hin jiru as keessa, eessa dhaqee beektaa hin jedheen. Hin beeku, ani hin nageenye, maal eessa dhaqee naan jette seenis naate. Ayi, hin jiru, lafa inni deeme immoo hin beeknu nuun jedhanii jedhee anaa dhaabatee isheedhaa wajjin haasa'u namichi እስረኞች አስተዳደሪin tokko dhufee raawwate galgala kaleessa fuudhanii ba'aniiru, asii bakka isaan itti geessan amma ammaatti hin beeknu, ani mana buleen dhufe, ganama gaafan dhufu immoo hin jiranii jedheetu inni naa wajjiniin haasa'aa jiru namni wayii ol galee akka isaan Meeksikoo, naannoo Meeksikoo lafa gamoo Xamaamaa jedhamu tokko jira, gamoon Jallaa jedhamee bakki isaa ittiin beekamu. Haa, warri gaafachuu barbaadan dhaqanii achitti gaafatanii jedhe. Kanumaan mucaa koo fudhadhee, mucaa sadiidhaa tokko fudhadhee gaafanii fiigaa achi dhaqu, Baqqalaa Garbaa Jawaar faan as jiru hin jedheen, jiru naan jedhan. Jiru nan nyaata kennuufii barbaadnaan nyaata fidaan hin jedhani, nyaaticha waanuma nuyi arginee nyaata kenninuufis nutti fakkaateera. Nuti nyaata fuunee gaafa nuyi gara mooraa isaatti ol linnu wayyaa fi nyaaticha ilaalanii maqaa keenya barreessanii, maqaa isaas barreessanii, arguu hin dandeessanii, nyaata garuu isinii kenninaa. Maaliif hin arginu? Hamma kaleessaatti argaa turre, har'a immoo maaliif hin arginu? Jennaan, ayi, iddoo kanatti isaan haaraadha, gara qoronaa hamma dhumutti arguu hin dandeessan, guyyaa muraasaaf hin argitanii nun jedhan. Garuu jiru jiraachuuf dhiisuu isaanii nu maaliin beekna? Nyaata isinitti kenninee deemuu qofti koo hiikaa hin qabu. Maaliin beenna nuti akka nyaati kun isaan namuuf dhiisu? Kunoo maqaa keessan barreessineerra, maqaa isaas barreessineerra, kana achi nu waan goonuu qabnu, waan gochuu qabnu hin qabnu jedhanii dhidhiibanii maa mooraa keessaa gadi nu baasan. Akkasumatti natti himanii ijoolleen Jawaarii achi dhaqanii dhabaniiru. Amma garuu Jawaar as jira miti, nyaati iddoo kanatti haa fidan miti hin jedheen. Yaa fidanii, asuma jiru haa fidanii jedhan. Egaa asuma jiru jedhu malee haala isaan irra jiranii waa tokko waan nutti himan tokko iyyuu hin qaban. Nutis waan amannee galuuf galle mallatti hin qabnu. Hin beeknu jiru nuun jedhan kaa, ati jiraachuu namaa kan amanuu dandeessu yoo argite duwwaadha. Nama hidhamaa kana akkamittiin jira yeroo isaan siin jedhan amanuu dandeessa? Jiraachuuf dhiisuu isaanii amanuu akkamittiin dandeessa? Kanati amantu koo yoo ijaan argiteedha. Ijaan gaafa argitu jiruu jetta. Garuu kun hin danda'amne. Nyaata duwwaa kenninee galleerra. Ijoolleedhaanis, ijoollee Maammadiinis, ergasii ijoollee Jawaariitis ergasii bilbila bilbilee nyaata geessaa jiru jedhaniiru jedheen akkasumaan ergaa itti ergeen. Maalli laama mucaan ijoolleen dhiiraan lama lafti isaan bu'an dhabanii, ijoollee kan dhabamanii guyyaa 8 booda.